Ashamaa harka fuunee jirraa jirtu jenne kabajamtoota hordoftoota chaanaalii Milkoo Orootuubii nagaan keenya bakka jirtan hundattuyyuu isiniif abaayatu egaan ammoo qabadhee kan isiniif dhiyaadhe seenaa onnee namaa madeessu seenaa maatii Oromoo tokkooti. Egaa maatiin kun gargaarsa keessan barbaadu gargaarsa keessan kan ammoo bukkee dhaabbattanii akka waan dandeessaniin gargaartan abdiin qaba. Egaa maatii kana gargaaruudhaaf namoonni fedhii qabdan namoota akka Abdii Fiixee, Lataa Qannayii, Naggaraa Dhugumaafaa qunnamtanii gargaarsa kana gochuu ni dandeessu. Gaasumaan immoo seenaa onnee namaa madeessu. Biyyi lafaa kun namoota ishee irra jiraataniif ilaalcha adda addaa qabdi. Kaaniif garaa laaftetu warra kaanitti immoo garaa jabaatti. Akka waan namni dirqamaan iyyata galfate gara ishiitti dhufee kaaniif haadha taate kaanitti ba'aa taate. Namni filannoo isaatiin rakkoo walii galee jiraatu hin jiru. Qabsoo ilmi namaa jireenya waliin taasisu keessatti ta'iiwwan nama gammachiisan akkuma jiran kan nama gaddisiisantu irra caalee mul'ata. Tokko tokko immoo yeroo dhageessuu fi agartu otoo dhalachuun koo hafe maal ta'eeyyu jetteetu uumaa walitti buufeeta. Maaltu har'a kana akka barreessitu yookaan dubbistuuf si kakaase jechuun keessa waan oolu miti. Seenaa laphee namaa cabsuu fi kunis jira jedhamuun isinitti himuuf jedha. Maatii akkuma nama kamittuu waliin bultii ijaarratanii jiruuf jireenya isaanii waliin gaggeeffatan tokkotu jira. Bakki jireenya isaanii magaalaa Amboo naannoo maqaa addaa Gosuu jedhamee waamamuudha. Abbaan manaa maatii kanaa nama cimaa ofiif maatii isaa bulchuuf jireenya waliin wal'aansoo wal qabaa turedha. Otoodhuma bu'aa bahii jireenyaa kana waliin oliif gadi jedhu gaaf tokko dhukkubsata. Dhukkubni kun itti cimnaan gara mana yaalaa deemee of ilaalchisuuf murteesse. Mana yaalaa deemee erga of ilaalchiseen dhukkuba kalee akka qabu itti himame. Baay'ee nama ajaa'iba. Innis erga kana dhagahe haadha mana isaa waliin mari'ate yaalii gahaa argachuuf murteessee haati warra isaas abbaan ijoollee isheetti fayyee akka ilmoo isaanii waliin guddifataniif aarsaa dandeessu hundaa kaffaltee isa dhibamsiisuuf murteessite. Hospitaala ceebsite. Abbaan mana ishee jajjabeessaa obsi fayyiteetu ijoollee keenya waliin guddifanna jechaa turte. Haa ta'u garuu haadha kanaaf dubbii akka fedha isheetti hin taane. Ammuma abbaa manaan ishee hospitaala keessa bubbuluu isheetti immoo hojii maneen itti baay'ate. Jireenya haadhaa kana boqonnaa dhabee takkaa hospitaala takkaa immoo hojii manaa keessa osoo jettu dadhabde. Abbaan manaa ishees akka ishiin yaadde osoo hin taane ishee fi ijoollee ishee rakkoo hamtuu biyya lafaa kanatti dhiisee ofii gara boqonnaa bara baratti sokke. Hunduu ni boohe. Ijoolleen haati hirkoo tokkicha qaban dhabuu isaanii boohanii watwaatan. Garuu waan waaqni fide lafti ba'aa hin dadhabdu akka jedhamu seera uumaa gootanii ijoollee abbaa isaanii haati immoo abbaa mana ishee awwaaluun galanii taa'anii. Kanaan booda ba'aan hunduu haadha manaa irratti jige. Kophaa ishee hojii manee abbaa manaan ishee itti kenne hojjechuuf dirqamte. Ijoollee afur abbaa fi haadha taate guddisuuf qabsoo jireenyaa eegalte. Abbaan manaa ishee kaaniifis ijoollee durbaa 3 fi dhiira 1 deesseefii turte. Ijoollee ishii kunneenis abbaa waan dhabneef nama gadi taane jedhanii akka ittiin dhagamneef gabaa keessa teessee isaan guddisaa osoo jirtu haadha kana qormaanni cimaa fi gaddisiisaa ta'e lammaffaa ishii fi jireenya maatii ishii qunname. Mucaan dhiiraa tokkichi ishiin qabdu mormii dhiyeenya kana sababbii yaaliin ajjeechaa Jawaar Mohammad irratti yaalameera jedhame Ambootti ka'een irbaata rasaasaa ta'e. Tarii guyyicha yaadachuu dandeessu. Guyyaa itti haadha mucaa dhabdee fi miti ijoolleen Amboo gadi jedhanii lafa arraaban ture. Baay'ee nama gaddisiisa. Mucaan tokkicha qabdu rasaasaan dhabdee hunduu ni boo'e. Boonyi nama galchee hin qabu waan ta'eef awwaalanii taa'anii. Hormi awwaalee haa galu malee haati deesse mucaa ishee dagachuu hin dandeenye. Ganamaa galgala boo'icha yeroo kaan immoo bakka awwaalchaa deemuun gadduu ta'ee kanumaan keessa du'a ilmoo ishee irraa hafuu dadhabde. Isheenis daandii abbaan manaa ishee fi mucaa ishee hordofuun dubartoota 3 walitti dhiistee godaante. Asoosamaa miti kun jecha dhugaa yookaan immoo dhugarratti hundaa'e ni duute jechuudha.
Abbaa obboleessaa fi haadha du'aan kan dhaban ijoollonni kun haadha san awwaalanii torbee lamaan booda jireenya daandiirra jiraachuuf dirqaman. Beelli ciisa dhoowwinaan harka namaa ilaaluuf dirqaman. Mana daangaa Amboo fi Gosuu irraa qarshii muraasa kireeffatanii keessa jiraatan illee namni irraa kanfalu dhabamuun jireenya daandiif saaxilaman. Amma immoo jireenyuma keessa jiraatan kana mucaan hangafni waggaa 14 mataa ishee irra taasisuun waliin dhiphachaa jirti. Haadhaaf abbaa obboleessa dhabanii fira dhiyeenya rakkoo isaanii kanaaf furus waan qaban miti. Garuu bulchiinsi magaalichaa rakkoo ijoollee kanaa kan bu'aa fi bahiin jireenya jiruu diraamaa taasise kana hubachuun akka lafa mana irratti ijaaratan kennuuf abdiin qaba. Rakkoon bakka jireenyaa kun akkuma furameen ilmaan Oromoo keessa fi alaa walitti dirmachuu mana ijoolleen kun keessa jiraatan waliin akka ijaarruuf waamicha dhiyeessina. Kana yeroo gabaabaa keessatti akka raawwan abdiin qaba. Onnee ijoollee kana waan du'an madaa'e rakkoo biroof akka hin saaxilamne haa baraarru jedha nagaraa dhugumaatiin. Gaammoo anis dhaamsa koo karaa milkoo Oroo Tuubiitiin wanti dhaammachuu barbaadu jiraate ijoollee kana gargaarree